Egaa har'aa wanti nuti irratti dubbannu waa'ee anesteeziyaa harmooliidhaaf kennamu yookaan yeroo da'umsaa kennamu irratti xiyyeeffanna. Dooktar baga walitti dachaane atis sagantaa lammaffaan wajjin hojjechuudhaaf waan dhufteef guddaa galatoom. Egaa har'a waa'ee da'umsaa haasofna. Meegaa dhukkubbiin baay'ee cimaa jedhamu inni guddaan da'umsa irratti. Sirriidha. Egaa uumamni waaqayyo yeroo nama uumu kennaadha wajjin nama uuma. Kennaa sana keessaa egaa harmooliin kan isaan addatti hin ta'anii ijoollee garaatti qabatanii egaa guyyaa ijoolleen sun immoo gara addunyaatti dabalamuudhaaf qophooftutti ciniinsuun dhufa. Ciniinsuun sun akka egaa harmooliin ibsanitti dhukkubbii uumamuu danda'u keessaa isa guddaa warra jedhaman keessaa isa tokkodha jedhu. Muuxannoo isaa immoo isaanirraa argachuu dandeenya natti fakkaata. Ciniinsuu egaa ciniinfataniitu kennaa Waaqayyo kenneef sana addunyaa kanaaf gumaachuu jechuudha. Sanaan ka'ee isa booda ciniinsuu sanaan booda gaan gara da'umsaatti deemama. Dhukkubbiin suni sa'atii hamma inni harmootii irra turu jira. Kan normaalii jedhamu jira. Kan immoo namoota tokko tokko irratti immoo garmalee yeroo inni dheeratus jiraachuu hin danda'a. Garuu sadarkaa sadarkaa qaba waan ta'eedhaaf hamma mucaan sun yookiin hamma mucaa da'anitti da'umsi sun amma ga'utti ciniinsuu sanarra turu jechuudha. Tura jechuudha. Egaa yeroo baay'ee aduun lama sitti lixinii jedhu harmooliin keenya. Kana jechuun miixuun dhufee sa'aatii 24 keessatti mucaan dhalachuun irra jira akka jechuuti. Yeroo baay'ee egaa haala sanaan dhalata. Yoo karaa sirrii dhalachuu baate opereeshiniin yookaan immoo baqaqsanii mucaa baasuun yeroo itti dirqama ta'u iddoo tokko tokkotti ni jira. Fakkeenyaa fi kanaan dura opereeshiniin lama yoo ta'e yoo akka tasaa ba'e malee opereeshiniin dirqama. Kana jechuun akka tasaa ba'e jechuun manatti miixatanii utuu mana yaalaan dhaqin yoo dahanii ala. Sababiin isaa rakkoo gara biraa fiduu danda'a waan ta'eef dhalachuun karaa opereeshinii qofaa ta'a. Kanneen biraanis jiru kanneen akka dhiibbaa dhiigaa garmalee ol ka'aa akkasumas immoo mucaan taa'umsi mucaadhaa mataadhaan dhufuu dhiisee karaa taa'aa yoo dhufe harkaan miillaan yoo dhufe opereeshiniin yeroo itti dirqama ta'utu jira. Egaa har'a waa'ee yoo opereeshiniin dirqama ta'e anesteeziyaa yookaan immoo qorichi akka dhukkubbiin itti hin dhagahamne godhamee da'umsi yookaan immoo baqaqsanii yaaluudhaan mucaa keessaa baasanii sanarratti xiyyeeffanna jenneeti wal argine. Egaa Dr. Tirunesh Bishaa ispeeshaalistii yaala anesteeziyaa kiritikaal keerii fi peeyin medisiniiti hospitaala ispeeshaalaayizdii Peetroositti. Egaa mee tafufu. Tole, akkuma jette egaan opereeshinii yoo barbaachisa ta'e dhuufi. Harki caalaan yoo sirriimatti normaalii mada'an iyyuu yookiin rakkoo haadhaa yookiin rakkoo mucaatiin kan ka'e gara opereeshiniitti deemama. Mee muuxannoo isaaniis achirraa nu hiruu danda'u ciniinsuumti iyyuu maal fakkaata isa jedhu isa keessa darbanii. Achirraa ka'aatii yeroo adoochaa garaagaraa kennuufi danda'u akka haadha sanatti hin dhagahamne yeroo opereeshiniin barbaachisus. Waa isaa simee muuxannoo keessanirraa ka'aatii nutti ba'a. Ciniinsuun egaa feezii qabamtiire. Feeziin jalqabaa baay'ee salphaadha. Feeziin garataan immoo baay'ee cimaadha. Innan ekspiriyaansii godheessa baay'ee cimaa sanas ta'een saatii dheeraan turre aksesiisaas waan hin qabuuf ogeessa fayyaa waan hin ta'ee fi hospitaala keessas waan hin hojjedhuuf. Silumaa immoo hakiimni na hordofaa ture opereeshinii danda'u waan na gorsaa turee fi filachuudhaaf badaana rakkisne daayireektilii gara opereeshiniitti hin deeme. Garuu akkuma namni kamiyyuu beeku ciniinsuun dhukkubbii biyya lafaa kanarraa namni fiil gochuu danda'u yookaan namatti dhaga'amuu danda'u keessaa isa baay'ee guddaa fi jechaan ibsuun kan hin danda'amnedha. Jechaan garuu lafee caba lafee kudhan jedhu.
cabala fe kudani cabala fe digdamas jedu namni takkati la fe namni kun waldu ka cabe be kun jiru garu la cabni la fe tokko baye germale wanama rukubu fi isakana kudani digdaman ba isani cinin susane tun danda amana ta jirani net fakkata kana ka kana tipsemo garu cinin sun namni ki jirenya sake set experience rukubi namni jirenya sake setti ittiragamu danda oge sama guddala Megara operation idan yaluti basutti micasana basutti yaruf noti gaf operation idan basan anesthesia yokan koricha akadu kupintin agamne kenna mufti jira isa walojina lalume yero operation in ajame gara operation itide mamu nama operation ada operation ita petu kana duran anesthesia ni dala operation irgi murtai boda murtaira yos arifachi saite yechulam anesthesian namni yojetu rake hada kana ndala lale wentoni dura lala manjiro pre anesthetic assessment yentiramu oto anesthesian fudatin dura hadis daimni garashi kesejirusi fayuman sani dokobida balata shin qabdu ini lalama achi boda tokofa filanno anesthesia kenya murtesu dafi ini lama fanimo yoro anesthesia kana keninu rakkonu mudachu dandaan hada kana rakkonu mudachu dandaan jenne yanu murtesu daf durade dabarsine predict gone formata sa duka koppe fechu dafi dagne ilalla ichu kanafu isan kun prosthetic assessment yokanimo anesthesia kenundura namasana beku ni simbarbachisa kanafu isagotu yechun ega operationi dafi qopi sin qopestan nijira namasana laltani akuma tijetemo kezi sanaratun dofne kezi insun emergency demo yokanimo kanandura bekame kan jedu ratti hundofne ti kanun gonu me gara type yokanimo enyu fi mallatu typein samal fakkata gara sanat nuges deum sa anesthesia kenemu akuma nama operationi kan braf berwaje suti anesthesia gosa lama yokan gosa lama tirame lama sana kesaga adde tiru dendenya ni tokofa anesthesia sagutu tau denda fayya harme sanarat hundae hammam arifachi sa operationin kun hammam sardar zirat sundae anesthesia gutun kenamu danda inilam fani anesthesia sa walakka sa jaramu dugda dugdar marfe kenu dani korche kenine dugda gadit timile debelate hadergi hadode boda dugbinato tinagamin garu hadisuni atoshin nageso to argito to hasoftu operationin kan tiyoju tamu fidandau jechu sanafu gosa lamanu kenu dandenya gosa anesthesia gutus anesthesia sa regional yokanes walakas yechu isa regionali kanaga do lamatirun dandama ni bayen biyekenye kesa tamake na majiro spinalida korchalu matokko marfe matokko dugdera waranu dani korche kenine korchi sungafo jetu operationi gochu inni gosi kambran originali kana sa gwalakka kana kesa gosi kambran immo kesu mamma biye kenye kesatti tokkoto iddo tokkoto kotti jalqabe kanjiru epidural anesthesia antera mujira tinno mesha addas barbada procedure isas nama kana wanta kana drojete experiences wan barbadu ramutanno si armen tokko cinin suda epidurali kana galfatte turte tanan aka ukupinchin insutin agamne fi epidural catheter yonte jedamu wayit marfer andu derakama achi kara catheterin kuni gawana ka plastiki baye kalloda achi ran qoriche neku dani ukupin yero cinin sokatin agamne ngodam yo cinin sun kun erete yokanimo ala kamino operationi dan hadesu yo jedame epidurali masanan rani sumasila catheteri galef sanani korchachu maranda baludan akashene epidural anesthesia kanana kadesu gochu ndanda macho kanabu innum tu gosadadajira yomma fakenya farmen tokko filachu warbade sakam waye jechu ndanda am horra kanakeessa ega generally wal magalati adassa ta'u namni tokko operation ta'u rafe
anestesia non in fillu kan filatu na masana na masa operation ta utu filata gosa anestesia garu dro banno lana anestesia na kasijira gosa kasitujira sakanas furachu dendesa achimo yo sakanasi kenine faida kasakasi qaba wajinmo olinmo mida kasakasi sira gau denda kanaf kan filata yenna filannu na masana pef garu oto mutan oto hubanno gahan argatin nemne filatu barba kanaf sirrit dergi tinne boda alabaya tisakan filta yo ogese sana gafat os devsani gafasana nuni side effect yo kan sana jiwal qabate dibenu kesu mayoti kota e isawaye jenu filla armolidani fi akuma bekamo anestesia ni walakan kun ni dubdere marferan kenemu kuni baye filata ma baye rakko baye hambisa isa gutu wajini rol belakaba melalem kana fisa original kana filanaichu eganda wotota kenya kanda wachajirtan saganta yoko doktori da hardagawa e anestesia dum saf kenemu wole wajin ilala jirra gafiyo qabatan torbata madem firret bilbilu dendesu kopestoni kopikana ni abdi dingata fi doktor sambata gutata ti kesu mankenya doktor trunash bushati.